akan jirtu maqaan qo'amee jedhama komishinii filannoo Victoria keessa akka ambaasaadar dimokiraasiitiin hojjeta. Filannoon kutaa Victoria sadaasa keessa gaggeeffama. Sagaleen teessan akka lakkaa'amu gochuuf waraqaa filannichaa sirriitti guutuu qabdu. Giddu gala sagalee kennu tokkotti waraqaa filannoo lama argattu. Inni xiqqaan kan mana maree gadiiti. Inni guddaan ammoo kan mana maree olaanaati. Mee mana maree gadiitiin haa eeggamnu. Yeroo sagalee kennitan lakkoofsa fayyadamuu qabdu. Sanduuqaawwan hunda tartiiba filannoo keetiin lakkoofsatti kennita. Kaadhimamaa turarratti filachuu barbaaddan lakkoofsa akka kennitaniif. Kaadhimamaa lammaffaarratti filachuu barbaaddan lakkoofsa lama kennitaniif. Kaadhimamaa sadaffaarratti filachuu barbaaddan lakkoofsa sadi kennitaniif. Sanduuqa hunda lakkoofsa kennuufi qabdan jechaadha. Mana maree olaanaa filachuuf karaa lama qabdu. Karaa tokkoffaa sararaa olitti kan jennuun paartii yookiin garee baay'ee akka mootu barbaaddu cinaatti sanduuqa keessa lakkoofsa takka keessa. Yoo kana kan gootan ta'e paartii yookiin garee filattan kaadhimamaa kamtu sagalee keessan akka argatu ni murteessa. Sana booda xumurteetti jechaadha. Yookiin karaa lammaffaa paartii yookiin gareen siif filattu osoo hin barbaadne ofuma keetiif kaadhimamaa filachuu yoo barbaadde sarara jalatti sagalee kenna. Yoo xiqqaate tartiiba filannoo keessatti sanduuqaalee shaniif lakkoofsa kennuu qabdu. Kaadhimamaa baay'ee akka mootu barbaadu cinaatti lakkoofsa takka kaa'e. Filannoo kee isa lammaffaa cinaatti lakkoofsa lama kaa'e. Filannoo kee isa sadaffaa jala cinaatti lakkoofsa sadi kaa'e. Filannoo kee isa afraffaa jalatti lakkoofsa afur kaa'e. Filannoo kee isa sharaffaa cinaatti lakkoofsa shan kaa'e. Yoo barbaadde sanduuqaawwan dabalataa yookiin hunda isaanii lakkoofsa kennuu itti fufuu dandeessa. Waraqaa filannoo erga guutan booda tokko tokko isaanii sanduuqa filannoo keessa kaa'uu qabdu. Guyyaa sanatti gargaarsa kamiyyuu yoo barbaadde miseensa maatii kee yookiin michuu kee akkasi gargaaruuf fiduu dandeessa. Hojjetaa BEC gaafachuus ni dandeessa. Akkaataa filachuu dandeessan ilaalchisee gaaffii yoo qabaattan maaloo lakkoofsa tajaajila afaan hiikaa 9:09:12 irratti bilbilaa yookiin marsaarittii keenya bec.bic.gov.au daawwadhaa. Asxaa afaan hiikaa filadhaa.